Badde. Bakka. Habibti. Kottu kottu. Si haa baasu yaa akkas naa wayya wallaahi Habibti. No nagaadhaan. no Habibti. Akka durii miti anamma nama dura taa'ee As deebi as deebi ishaan as ilaalaa jirti as deebi. Manna kottu si yaadde boona kana. Way jaartiin xiyya qaanfachuu eegalte alhamdulillah. Laayivii baabbanne kun hojii ameeqa mulu kanaa ola gam qaanfadhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah jedhama. Alhamdulillah. Uummata kana keessattuu bexaam qaanfachuu jalqabe. Indee dhuguma bara amma nama guddaadhaa miti indee. Amma intala nama guddaa haadha waggaa takka booda haadha mucaati haati mucaa waggaa akkam nama dura teessee wanni jechuu amma bara ni qaanfatti. Maal jedha? Waa nyaattee haadha? Ganaadha. Ganaadha beekti. Bareeda. Gabbeetiin nyaata fidee dhufee manatti hin dalaga jee bira ciisu jira. Sila amma jaartiin na bira jiraatte kashkash gootee daleeti. Ani. Ta biraa masaanuun ta'e. Allah ajaa'iba qabdi. Ani itti sanuu quba fillaatte. No, ana namni nyaata dalagu sun. Ishee bakka habibti masaanota kana hayyame eega nyaata naan goone wanni ati naa gootu waan waachuun nyaataan akkas hin dararre masaanota kana hayyame. Please. Ati si jarjarte fuudhamuuf duniyaa tanarra baay'ee jiraachuu rabbi siin hayyamne na fakkaata. Yaa Rabbi. Dhugaa ammaan tana yoon yoon si kadhadhe naan hayyamtu. Dhugamaa namni ammoo osoo ani niitii fuudhi siin jedhe hayyamee fuu jechuudha. Anuu nama san ta'e. Anuu nama san ta'e jala keessi bara. Ani waan rabbi halaala isinii godhe osoo fuudhi siin jedhe hin fuuta sa? Wallahi hin fuudhu. Hin fuudhu wallahi. Kijibaan akka kee kana wallaahi. Wallahi hin fuudhu. Isee. Waraabaa Oromoo sagalee tana. Waraabaa. Wallahi hin fuudhu. Maal jechuun maaltu sirraa hanqate fakkeenyaaf ati maaltu hanqate? Ati maal natti hanqifte fakkeenyaaf rakkoo takka takka oo ati wanta waan hunda sirreessu baatte sun immoo rakkoo hin qabu yoo ati waa hunda sirreessite. Atak rakkoo tiyya ni beeytaami bakka. Amanne amante asitti. Dhugumaa bara. Wallaahi ammaan tana dhugaa dubbachuuf shamarran kana hundi dhiifama naa godhaadha. Shamarreen hundi dhiira na fakkaatte egaan si fuudhe maaliif akkasi? Jiruu umrii dheerachuu waan barbaadduuf. Malee Yaa osoo hin dhabdu. Dhugaa siin jedha wanni dhiira si fakkaattuuf umrii dheerachuu waan barbaadduuf. Dhugaa ani Ati osoo dubartiin irratti ilaalte jireenyi kee si yaaddessu? Akkam yaaddeessu habiibti. Is bakka asitti of jajja siin jedhani. Yaa Rabbii kiyya. A'aa jechuun Yaani nan sodaattu jechuu barbaade. Akkam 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 ta'uu fakkeenya akkam ta'uu sodaadha fakkeenya. Is bakka gaafumarra geenne argina. Ani maali beekta? An si sodaachuu caalaa si kabaja beekta. Koofiyaa laala koofiyaan tanaaf gaarii bara bas laayitii isa sirraa qabdi. Wallahi laayitii dadhabe. Ee wallahi silaa sirraa qabdi laalama. Maa xiqqisho qorsii gamana shir godhi ifaa san jala. Teessoo gamnaa irra taa'ee deema. Anta light goonaan kee maali? Light gooniin kee. Koofiyyaa nama naa kennu tokko hin qabu. Inta gifta. Teessoo gamanaa irra taa'ee deema. Atummaa narra kaa'i please. Maal? Afaan buuqii goote. Naa kenne. Lama naa godhi amsa. Na ishii na kadhadhu gaa dura. Wanni na ta'an jirtu. Baay'een jaalladhu. Mee narra wallaahi hin argine sorry. Wallaahi hin argine. Dhaan bulee san bulee san bulee san. Bulee tam. Woo san sirra san garuu santu ta dhalaatii barga. Yaa bulee san. Xiqishoo tana? Tana ol jiitaa egaa tun ciisichatti hin taate. Garuu tun si fakkaattee. Gootu naa gootu. Bakka koofiyaa tiyya tana wal qixaxxa adda furan. Saadamii waamaa jedhan. Saadamii Maal waamaa jechuudha? jedha bal'ina Adamus jala deebi. Saadam jechuun bara anaaf Hamzaadha nama galata guddaa oolu. Loon Saadaam gaafa nu jechuun bari wal fuunee wal fuunee bakka geenne wayii wanna kennaa ajaa'ibaa wayii nu biraa qabaayu Saadam. Nama yeroo jalqabaatiif gaafa anaaf Hamzaan live yeroo jalqabaatiif seenu nu waraabee walitti nu oofe keessaa isa tokko. Anuu viidiyoo Hamzaa san ni yaadadha gamma. Mucayyoo tanaa ga isiin taphataa otutti faarsi gaafa inni siin jedhe san. Eebee eebee jaalalti gisee dura isin qabdu kan akkam isin gooti jecha isaa san faa yaadadha. Over. Akkanati maal ta'u wal Uummata tap tap godha 100,000 guutaa. Sin jedhee uummanni as nama taa'eetiin nama 100,000. Gaafii si gaafadhu. Bar ala ala jira makiinan narra deddeema. Argita? Rakkoo hin qabu. Yaa. Gaafii si gaafadhu. Yaa yaa. Hawaasa akkas si jaalatu kanaaf badhaasni ati qopheessite maal? Maal jechuudha? Hawaasni akkana si Yaa. jaalatu kana badhaasni ati qopheessite. Yaa. Hawaasa kana maal tokko irraa hir'ate beektaa? Hawaasa na jaalatu kana hunda kee. Hawaasa na jaalatu kana hunda. Guutumaa uummata Oromoo maal tokko irraa hir'ate beektaa? Nama jara kabaju irraa hir'ate. So anin kabaja kanaa ol maal qopheessaaf kennaan kanaa oli. Takkaa haga social media kanarra fayyadamu anaa nama arrabsu na dhageettanii beektanii hin dhageenne. Anaa afaan Oromoo kanaan jecha badaa namaan jedhu namni narraa dhagaye hin jiru. So kanaa ol ani maal oolaaf kama oolaaf. Wallahi dhugaa siin jedha. Bar yeroo garii hin aara. Namni hin aaru miti hin aara. Waa baay'ee jechuun hawwisiisa. Waa baay'ee wayita namni paati na qeequ waa baay'ee deebiillee deebisuu na hawwisiisa garuu kabajaa uummata na laaluu kanaaf dhiisa waa hunda. Nama guddaa wayiitu as jala taa'ee na laala jedhee yaada beekta. Ijoollee xixiqqoof jedhee nama guddaa wayiitu as jala taa'ee na laala. Yookaan nama 2,200 kana keessaa namni tokkichi wayii nama guddaadha. So nama guddaa duratti jechi badaan hin jedhamu jedhee dhiisa. Kanaa ol ani hawaasa kana maal godhaaf mee Hamza? Najjeessi habiibti. Kabajame hanga addunyaa irra jirtu Hamzaan si haa kabaju. Kanaan bar kanaan onnee tiyya tana cabsitee kan na baxaabbaxxee barate. Hamza, dubbii uummataa dubbii uummataa onnee teetitti hin deebisin. Wallaahi habiibti. Bagaan si fuudhe silaa si fuudhu baadhe du'uun oolu an. Silaa si fuudhu baadhe du'uun oolu an. Adawaan kee aduu. Wallaahi bagaan si fuudhe ishii ishee. Bagaan si fuudhe jedha. Yaa asal. Yaa sukkar. Wayita viidiyoodhaan as hin baane baay'ee haasoftaati. Mute si haa godhu. Yaa yaa hayaati duniyaa. Wallaahi namni si dhaga'aara taa'e. Gadde aanaa achiin namni taa'ee jira. Ishi ayyee. Baran sirra sammuu tee jaaladhe habiibti. Maal jechuudha? Sirra sammuu tee jaala. Beeku ana bifti. Waa takka walitti hin qabu naan. Ati maal argatte? Maal argatte? Maal argattee kan diimatte irra? Maal diimadhe laayitiin na gadi fe. Maasha Allah. Maa aarta duubaan ijoollee qabu qabu ijoolleen fi natti fooluu na gootee na jala jirti waan qabu. عندك تركيش كوفي؟ تركيش كوفي انا شويتين. بدون سكر. Yaa Rabbi. لا شوية سكر سوري. Maasha Allah. حمزة. Maasha Allah. كده ما شاء الله عشتين كانوا ملين بيت سيدا برا. Mana na dhiifteef maa gabbaata? أرى ونا مصري جرايو كافتيريا مصري. والله ما يعني تركين كده. استغفر الله. ما ijoolleen ammoo ijoolleen mana kee jalaa nama arrabsiti subhaanallah. Kana nama arrabsiti. Nu barra arrabaan baay'ee waliin beenu. Wallahi. Ta mana kiyyaa ijoolleen habbaaba maashaallah aleekum. Uummanni follower kiyyaa habbaaba. Gurbaa. Yee. Dubartiin as jala deemtee na arrabsitu hundi si jaalatti jechuudha. Hmm? Awwa haala keedhaan beekan. Hin dubbattu. Ooy keessa seenee miseejii jaraa takka takka laalame bilookii jalaa hiikee. Yaa Rabbii kiyya. بدون سكر. Mee dumaashii ja'a barreessaa dumaashii ja'a barreessaa meeqis takka. حبيبي. Oh. Ee salphaan. Maa akkas taanaan gabbee asiin dhugu araba bira. Nu gabbaatee taa'aa ooluu irra kadhaabame binna manatti. Haala kanaan alaan galu jechuun warri ati mana jirtullee. Bunaan dhuga jeetuma deemudha. Aa bunni buna keetii qofa keessa qaxar keetiin bunni keenii furdaadha. Jiru. Oh my God. Eh wallahi. Habiibti. Wayaamsaa si Yaa yaadni. ayyuu. Loongi taa'ee sin argine. Yaani. Yaa ayyuuni. Habiibti. Dookaan. Yaa hayaati duniyaa. Wannaa si yaadi anu wallahi. Keessaanii si faarsaa oola gubbaa tana yaadi anu. Namni isaa Yaa qalbi yaa hayaati duniyaa. Bakka. Yaa ija tiyya. Koo itti ni jira haasoo inni akka duraan isa irra deebi'ee check godhee laala. የአዱንያ ትዳር ጓደኞች ለጀነት ሆንና እግረኞች የውዱ ጎጆ እመቤቴ የልጆቼ